የፍቅር አዝማሪ፣ ታጥቅ ያለው ሞደል፣ ታጥቅ ያለው ሱሪ፣ ሁሉም ላይ ቢያበራ የዘውጃቸው ባትሪ፣ ሲታደሉ እንዲህ ነው ከጌታችን ባሪ። ፍቅር የለው ዳኛ፣ የለውም መርማሪ፣ ልብ ላይ ማቆየት ማድረግ ነው ዘውታሪ። ጀማሊል አለም፣ ጀማሊል አለም፣ ያጣመረን አላህ ከአንድ እናት ማህፀን በአንድ ጎጆ አጥር ለመለምን አድገን ታላቅና ታናሽ። Biyya lamaan jira. 80% Dubaay, 20% biyya Siwiidiniin jiraadha. Biyya Siwiidiniin jiraadha. Ustaaz. Baa keessa jechuudha. So akkas inshallah isin deebisnee jira jeetii yaada. Ustaaz Bayaan. Hayyeeniin dhagaa, Hamdi. Ani gorsa tokko siif qaba. Summeen tuni baay'ee nutti qaaliidha, beektaa. Abshir. Sumayyaan tuni hedduu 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 nutti qaaliidha. Tanaaf intala teenyas dabalataan akkasitti gartee nama nutti jabaadha waan ta'eef baay'ee sitti dhaammadha. Ani har'as sitti dhaammadha. Abshir, abshir. Bifa walalootiin sitti dhaammadha waan jedhu. Abshir. Haati mana keetii qorattuu mataa keetii, siin jaaladha jedhiin, sumeen akkas feeti. Isiidhaan hin madaalin warqii yookaan meettii. Haati mana keetii gartokkee qaama keetii kan irraa dhalatte abbaasiillee saalfatti, si biratti garuu qullaasii dhaabbatti. Si biratti garuu qullaasii dhaabbatti. Fakkaatii kan keetii ilmaan kan siif deessu, maatii isheen adda baatee Dubaayii deemtee Iswiidiin kan si waliin teessu. Summaaf jetteeti boca fuulasii kana jijjiirti. Yaa Ustaaz Bayaan kiyya, faana itti toli, kunuunsi sirritti. Ilmaan siif dabalti rakkinaan dararamaa, ilmoon isiin deessum garuu maqaa keetiin waamama. Waan isiin jibbituu diddee hin hojjetin, kan isiin jaalattu immoo tasuma hin dagatin. Jecha sii hin tuffatin, irrumaa furadhu, yoo dogongortellee suutuma gorfadhu. Yoo dogongortellee suutuma gorfadhu. Jecha namaa fudhattee isiidhaan hin loliin, waan hin mallees jetteenii onnee sii hin miidhin. Bariinaan jarjartee lafarraa hin butiin, suutuma jedhii dubbadhu, wanti badde haa baddu. Ustaaz Bayaan kiyyaati, obsanaaf horadhu. Yeroo hunda keessumaa ciqiciqii itti hin baay'isin. Jaalala har'aan tana isinirra garre tana tasumarraan hir'isin. Jaalala har'a isinirra garre tasumarraan hir'isin. Halkanis hin baqatin dhiiroo, isiidhuma bira ciisi, akka Qur'aanaa fi hadiisni nuu himanitti isii gammachiisi. Akka Qur'aanaa fi hadiisni nuu himanitti isii tana naa gammachiisi. Galatooma. Abshir, jazakumullah khairan, Ustaaz Hamdii, galatoomii amaanaati. Inshallah nama galmaan goo rabbi naa godhu. Akkasii obboleen keenya hedduu takka galatoomaadha. Nama hedduudha, nama 20tu ergachaa jira. Okay, nama hedduudha inshallah. Yaa dabare dabareedhaan nama ol baasnaa, because dhugaa dubbachuuf namoottan kumaatamaatu gara keessaatiin yaa nu barreessaa ture, dawwalaa ture. So, Jalaa.